Taa'ii haganan geettu goota gaabbitaa akka amma Ubeda, la embusina dikko. Ubeda. haganan geettu Ubeda. taa'ii. Ubeda. Ubeda. Haganan geettu taa'ii goota itti dhuftaa taa'ii. Ubeda. Akka nama tokkootti si gorsu Ubeda. haganan geettu. Inna gama jira Ubeda. Inna gama. Dhagaamaa jira. Duwwaa kuda tokko. Dhiisi maal gootaami duwwaa kudha tokko inni qaba dhiisi. Qabadhuuti. Qaba sii bilbila. Akka dhiiraatti gool godhi amma. Akka dhiiraatti. Akka amma si jala deemanii si tuttuqanii jedhan kana Addannaan jaalladhuan. Mubaarak Mubaarooti bilbilli si geessi kaayan kanan taatu. Akka si jala deemanii amma barbaree geessi kaayan kanan taatu Mubaarak taa'ii dhaabadhu. Barbareen booda funyaanii si seenti barbareen amma warri si deeggaru si jala seemee eegetti si naqsu funyaanii si dubbi. Ubeeda miidiyaarra teessee obboleessoo rabbii sodaadhu miidiyaarra teessee dhaaddatin duwwaa 11 40 73 74 22 haloo Mubaarak bakka akkanaan jira naan jedhi nan dhufaan amma. Qoy dhaga'i maaliif beektaa? Yookaan Iskindiriyaa jirta dhaggeeffadhu sittan hima. Yookaan bakka qurxummiin baafamu bahara bira jirtu. Yookaan gaxarii keessaa waa hojii daarta zim jedhii kumtaala kee baadhuu jiraadhu fasaan dhageessee anasiin jedhi kayroo keessa taa'e. Dhiira yoo taate immoo heloo jedhi dhiirri sodaattu. Dhiiraati an laayivii irratti dhiiseen kana bicha fudhee dhufaan. Oke, abbas barara di asbarara amma sinni suan. Hembosina. Hembosi wala badera. Hembosin. Akara. Hembosin. Hembosina. Jala kan screenshot ko di foto no jala kam. Yara kenya me da bare no kenna. Kata tenna Mubarak ko. Screenshot ko di foto no jala kam. Elon jire nanen di dia. Gurri ko wan nagesu. Ijibsi keessa taa'e eenyuun hin asfaraa ba'u. Ijibti keessatti. Dhageesse namni immoo nama 800 irratti dhaaddate ana tokkittiidhaan haloo jedhee lookeeshinii erguu hin dadhabu. An taaksii wayii waammadhu makiinaa kootiin an dhufa anamma. Dhageesse haloo bakka akkanaan jira jedha namni dhiirri dhaaddate nama 800 irratti namni dhaaddate tokkittii kootiin haa dawwaluun sodaatu. Barang Cairo jara jennaan hin barbisi. Washo. Kosii hola dhaqii abbaa asfaraa dhageesse abbaa sodaachiftu dhaqii sodaachi yeroo meeqanaan jette maa irra deddeebite Kayroon jira Kayroon jira Kayroon jira Kayroon jira naan jette yaa rabbi Kayroo jiraattis bilbila duwwaa 11 40 73 74 22 kuno la cosa si ergera na dawali ati dira areeda ke sapin qablati sapin ke moluda rabbi sapi si dawateti areeda si gode nanarra ba areeda ke sirra ya bushtilij Mubarak an abbaan barbaade sa'aatii 24 online irra ta'an koolgeetii malee areeda kee sirraa aada ofii gooti dhaabadhe qoshaasha baalage kana miti nan barbaaduwan naas faraaroo feetai wallahi tu anaati immoo nan dawwala tunsi ta'e dawwaleen erga akkasii kijibbi Ani kanan jedhu mube. keessa jirra Ifa mana ko. Nagaan sinifa ta hunda keessaniif akkam jirtu. baqataan faayil kiloozii ta'e galeera hundisaa Mubarak. gisee warra faayilii isaa ofirraa qabnetu warra faayilii qabnetu
bu'aatti cabsina. Kairoon namatti hin buutu namni sitti hin buutu. Nagaan jiraatti. Faalkiloos yoo taate akkasumatti. Yoo immoo faayila qabaatte hudduu keetti chikaalli kaa'ameeti xaffaramta. Kairoon biyya keessatti namni nama arrabsuu miti nama tuquu miti hundinuu wal kabajee jiraata keessatti. Hundinuu wal kabajeeti keessatti jiraata. Mube dubbadhume moo boona afaan hin dhaga'u? Dhimma keessa dubbadha dhimma mucaa keessaa ba'a. Dhimma mucaa keessaa ba'a. Dhimma mucaati miti maaliif fakkaatu? Dhimma nuti warra kaayiroo nun galchu. Warri kaayiroo akkuma maatii jette kanatti dhufee yoo dhiira taate mubaarakaa gaafatu guddoo hanga xiqqaatti dhumatti. Warra kaayiroo lubbuun achi jirta. Ati biyya biraa jirta waan barbaade jechuu dandeessaa? Abbaan barbaade yaa waan biraatiif uummanni mubaarik kunooti jedhee wal fidaa'oo isa dhaabi anaa dhiisisa. Biyya biraa teessee kairoon tuqina. yaa nuti waa'ee gargaarsaa dhageeffadhu waa'ee gargaarsaa irratti mubaarakii gaafate mubaarakii miti nuyi gaafate. Tokkoffaa irratti wanni nuti gaafanneef dhageeffadha. Nuti akka ijoollee Harargeetti gargaarsa warra kanneetu gaafachuu jira. Warra maallaqa isaa keessa kan gaafachuus danda'u. Hawaasni isaa rakkate. Kanaatuutu gaafachuu jira. Maallaqni keenya haanuu bahuu hawaasa keenya bira hin dhaqqabne akka hisaabaatittis wal hin dhufne jee malee nuutu gaafate malee mubaarak hin gaafanne. Lammata immoo ijoolleen Harargee wanni beekuu qabdu. Tokkoffaa irratti asliin ani gargaarsa shirkaadha. Gargaarsa uummata biyya ka shirkaadha. Namni illee na gaafachuu hin danda'u fedhuniin nyaadhaa fedhuniin dhiisaa fedhuniin himaaji. Nuti okay. Nuti akka ijoollee Harargeetti. Waan namni jedhees mana kootti naasee. Dhageeffadhu. Afii na gaafattanii deebii argattan moo hin arganne? Anuusin hojii nan gaafataa jira. Dhageeffadhu. Mana keessan banaa haasaa. Lammata nuti gargaarsi keenyaas akkuma gargaarsa shirkaa sanitti maayikii nu gaafachuu nu kan nu qabdi jechaa jirra malee nuti namaas tokko tokko irratti bobbaafne. Dhaqaa nu gaafadhaa. Mana keessanitti isin nu gaafadhaa. Akkasiin achiin itti mudditaniin akkasiin achiin keessa jirtanaan jettaniin mana koo bal'aa kana keessatti baasaa haqa uummataa nan jedhaan eenyuun hin sodaadhu dhumate mana keessanitti. Mubaarak mee daqiiqaa tokko carraa naa kenni. Gaaffii ana yoo darraa qabaattan qofa na gaafadhaa malee nama mana kana keessa. Booda maree nu laaddaamee maal jettu Si'a tokko dhiifama. Dhalaali saba keenya nuni akka Oromootti dhiifama naa godhaa wallolli kun hundi hin barbaachisu. Nuti amma ka barbaannu akka Oromootti akka saba guddaatti gargaarsa gooneerraa uummata keenya Harargeef goonee jirra. Biras dhaabbannee jira. Garuu gargaarsi kun achi geeraaf hin geenye waan quba qabnu qabu. Nuni akka saba guddaa akka nama tokkootti ajandaa isin amma deemtan wal arrabsuu kana uumaama quba hin qabnu. Ka barbaannu akka hawaasaatti gargaarsi kun. Kennaa maallaqa nyaattan diddanu fideen boochisa asirratti. Asirrattan fidee boochisaan hunda jira. Akkasi. Akkaawuntuma keessaniin kottaati ol galaa. Nuti muddaa walitti muddina. Kanuma. Bakka fiteera dhiisati. Deebiseera. Of bebbeekaa hundinuu.